شاء الله ها فيزا للساتي في إرساس نتوكون جنزي قال وام تاندلغن وام ميلان دلغن متان بليز إرساسي نسوقي وين كتب دبر متاك غرغل جتي هايتاني إنني وام ميلان دلغن متان بليز قال وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شاشا قدا مي شاشا قدا اتسينا على يرو سينا مي بغنا جان دفتن اندي كيسن مرميل فرشو خنا لال يابو وان تكمي الحمد لله جا ربينكم كيري فوافيتا ميلالا ورا ارا ilma bagada biya bulcha way biya bagada jiru heesa warra een gadda jaawar ma majjala gale akka jaawar namni jibbu godhu ture jolle garte jaalla jaawari macho ite tana fuudhani sagantaatti kennaniiti sigale akka jaawar namni jibbu akka jaawar garte fuudhani dhiibani gosumma galchan warra garte wayyaane aango qabachuu deema dubbiin abiyyi dhumatte jaawar jalaani garte biyya saamna ji'ee kharoorfateetu gaafas jaawar jalagale wallahi gaafas jaawar jalagale akka namni jaawar irraa dheeysu godhuu ture warri sun ammee isa gale piipii keessa gale jechuudha shayxaanticha jalagale jechuudha sigale ammachi taane summii isaanii shayxaanticha irratti fujiran ummanni sirri jibbu warri qaalicha kana faarsu sirritti isinii dalagu jira alhamdulillah ja warri qabsoo jirtan hoggiinni nama ajjeesee sin ajjeefnee jalla hoggiinni nama dhageeffachuu didee sin dhage namni xiiqii keessa galaa deema qabsoon jabaachaa deemti sigale sirritti irra dalagu jiran ani sirritti hin beekaga sigale akkuma jaawar jala gaafa kaan taanii jaawar irra dalagu turan amma sirritti qaalicha kana irra dalagu jiran sigale shayxaana maqaa shayxaana juukanaan akkanumatti ittiin baafne beek shayxaana jechuun nama gartee mariin jaalanne nama gartee dhiiga namaa dhugu nama dhiiga malee jiraachuu hin dandeenye shayxaana beekadhu maqaa hunda laaleetiin duraan qaalichaan kenneefi nugustichaa hin taane jeetiin maalittiin jijjiireef shayxaantichatti hin jijjiireefi jechuudha shayxaanni nagayan fedhu dhiiga gannaqamu dhuguu fedha gartee maatii diigamtu biyya diigamtu gosa diigamtu saba diigamu shayxaanni kana fedha waan ta'eef maqaa shayxaanticha juun kenneefi jechuudha qaalicha biyyi fi juukan soo isin maal gootan yoo shayxaanticha ala maqaa birootti qabaattan fiduu dandeessanii jechuudha sigale an shayxaantichaan kenneef mataa kiyyaaf shayxaantichaan kenneef soo warri gartee dheengadda jaawar jalagalu galee gartee akka namni jaawar irra duulo akka namni xiiqii keessa galee jaawar jibbu akka gartee namni jaawar dura dhaabbatu godhuu ture amma piipii keessa galee jechuudha amma dubbiin sirri deemti dubbii tiyya tana qabadhaa ta'an warri sun amma dalaga jiran sigale namoonni gariin gartee warra san irra bobbaatan maarre jabaadhaa jaan sirritti qaalicha faarsaa jaan sigale akka qaalichi kun jibbamu akka gartee qaalichi kun gartee onnuma namaa hanga keessa jiru keessaa bahu sirri godhu jiranii jechuudha amma wanta namichi mataa baaldiitii fi qaalichi garaa tani haati walaa gartee namicha irsaasaa fi inni tokko kana huggii sabarratti kabbaacan huggii gartee sabakka tuffatan huggii saba tuffachiisan sirritti qaalicha san irra dalagu jiranii jechuudha alhamdulillah ija anjara san hinjibbu sigale anjara san hinjibbu isin garuuttuma dhufuu teessa waan hin anju so amma gara sagantaa kiyyaatiin deemaa isin share invite gootaniiti waliin gaggeessanii gartee an sagantaan irra dhufeefittiin deebi'an jechuudha akkuma beekamu haala yeroo jetti sagantaan hin dhufeef haala yeroo jetti haalli yeroo kun waa hedduu wal qabata maaltu erab naan sirreessa my kids would say mom's here and mom's present haala yeroo jetti jechuudha sagantaan tiyyataarraa haala yeroo jetti haalli yeroo
duraan dursuudhaan akkuma beekamu obboleessi keenya kadheen gadda jechaanan jechuu ture dura fide kana faarsee bulaa jecha juu kana faarsee bulaa kara wallee jijjiiree gartee faarsee bulaa kara wallee jijjiiree ummata saatiif sagalee tahee gartee hidhamuun isaanii yaadattanii namicha kana maalii fidanii jettee yoo kan gallaaltu taate piipiin maal akka taate si arkisiisaa jechuudha. Warra dheengadda qorannee hiina malee yaada namaatii naman hiinu terroristiin nuhi ka ummata shororkeessaa ture nuhi ka ummata fixaa ture nuhi ka ummata saamaa ture nuhi badii hundaa'u naaf jecha dhiisaa tadabarte gundo tahaftee guddo mee kharafuul duratti haa tarkaanfannu jee ture jechu qaarrichi zulmiin mataa zaanzanaa kagartee rabbi fidee biyya san diiguudhaaf biyya saniin diiguudhaaf biyya san irra haayqun dheengadda akkas jeeti fiqiriidhaan ummata shawwaduu ture jechu har'a akkuma beekamu fiqiriin isaa shiggirii guddoo ummata fiddeeti ummanni Itoophiyaa keessaa fi alaan harkaa fi dhageetti namicha kana jibbee funyaan qabachuu jira alhamdulillah rabbil alamin waan iyyaa turre waan gartii jaawar irraa jalqaba oromoon kireedita walii kennuun beektu kireedita kana walii kennuu irratti hedduu duuba waan qaallicha kana keessatti namni qixa jaawar qaallicha kana arke barnuti hundi eega lafti dhiite garre bodhugaa walii himna wallahi mee duru alhamdulillah ija namuma qaroo kanaatu jaawar kana feetu yaada isaa deeggari feetu deeggarin qaroo jecha sadi jee jaawar waa'ee namicha shayxaanaa kanarraa maal jee gaafa inni dura bu'aa paartii OPDO tahuu deemu waan inni jee yaadadha qaallicha kana yoo aangoo fiddan yoo dura bu'aa paartii tanaa godhuu teessan OPDO illee ni baddi innillee ni bada biyyallee balleessee ifillee bada jecha sadeen kana jeesi gaafa namni gartee ijaa gurra dhabe addunyaan tun gartee hoggii ijoollee raffisu namni barnumaatu hoggii wal janaajanu hunda bar maarree abbichuu miitirkishoo abbichuu maqaasaatii wal janaajanu eegale amma diyaaspooraan kun sartifikeeta dhaabbatee baafachuu jira duraan lammaa fi abiyyitti ilmaan isaa fixeeti amma maqaa jijjiiru jira jawaareetti sigale so jaawar gaafa nuti isa dura dhaabbannu anna yeroo hunda jaawarees yaaduma isaa duraan dhaabbachuu ture gaafa sitti yaannee yaadaa miti dhuguma inni isa arkee jira namichi kuyyoo kana caalaa hidda gati hidhate gaafa gartee paartii keessaahu inni galini arkee jira jechuudha. Tana kireedita jaawariif dhibbatti. Anduraanii maan reejee anduraanii miitirkishoo jeen hin jirtu. Tana kireedita jaawar Maammadii kennamu qaba. Waa'een namicha kana osoon inni bar dura bu'aa paartii dhugaan siimaa dhageeffadhu haa. Osoon inni dura bu'aa paartii OPDO tun ta'in OPDO irraa ODP irraa PP dhufne ber osoon OPDO'n dullattiin sun jirtuuti yoo qaallicha kana aangoo qabsiiftan yoo qaallicha kana aangoo fiddan ifiifillee ni baddan paartii teessanillee ni balleessa biyyallee ni balleessa boodarra ifiif badai akkasuma godhe sigale kireedita walii kennuun gaarii so hayyoonni waan nutti iyyan dhageeffachuu dhabuu miidhaan isiin fiddu waan kanarraa barannee jechuudha. Dawoorii nuti ni qabsooyna rakkoon hin jiru. Fuulduraafillee sigale ni qabsooyna rakkoon takka hin jiru. Taqabsoo Oromoof haarayaa miti. Garuu waan dabartirraa waa barachuun gaariidha jechuufin isinii tuqee jechuudha. Gaafa san namichi kun dhufee qorannu malee hiinu gartee yaada mormina malee yaada qawween hin morminu jeeti waadaa seenee afaan banneenu hundi harka dha'uu turre jechuudha. Har'a garuu waan inni keessa jiru laaltanii gartanii nama yaada fudhachuu hin dandeenye nama yaada keessummeessuu hin dandeenye
nama hayyuu wajji hojjechuu hin dandeenye, nama gartee faarsee bulaa qofa, wadala qofa walii qabatee, faarsee bulaa jechuun kana dubbii safaatatti hin fide sitti fakkaatin. Faarsee bulaa jechuun wadala nyaatu, wadala bar. Duubni isaa wadala beeke, faarsee bulaan fuula dura jechii jira malee wadala beeka. Wadala jechuun ka nyaatu, ka dhugu, ka iyyu, ka gartee irruma fe'attee duubaan gaafii takka hin qabu. Sigale gaafii takka hin qabu. Yaada tokko dhiyeessuu hin danda'u. Sigale wadalli numa fe'amu, numa cafaqamu, numa iyyuu, bishaan dhuguu irra fe'amu qofa jechuudha. Faarsee bulaa jechuun hiikaan isii beeki. Maanaa ayaatota kanaa yooniin keessa gabbu'ee sirritti si kan hin qulqulleessu taate wadala jechuudha. Wadala fe'amuu malee waa takka hin beekne. Yaada dhiyeessuu hin dandeenye. Kayoo namni kun hin jiraan, kayoo namni kun hin jiraanne ani hin jiraadhutti amanu. Sigale wadala akkasiiti jechuun faarsee bulaa jechuun akkanumatti hin fide sitti fakkaatin. Sheeyxaanaa soggiin itti yaadee fidu akkanumatti hin finne. Sheeyxaana jechuun nama dhiiga namaa dhugu, nama dhiiga gannaquu jaalatu, nama biyya diiguu jaalatu, nama gartee maatii diiguu jaalatu. Kana maaltu isa madaala jeetiin laalee nama mariin feene, nama yooni mari'anna jeen nama hidhu, nama ajjeesu, biyyarraa nama ari'u. Sigale hayyuu wajji dalagu yoo ja'an gartee fuudhee nama biyyarraa nama ari'u. Kana maaltu isa madaala jeetiin taa'eetti afaan kaayyadhee kophaati sheeyxaanaa isa madaala jee maqaa sheeyxaana jiru moggaaseef jechuudha. So ana akkanuma maqaa namaan moggaasu lafaa ka'e. So faarsee bulaa kan oggii moggaasu akkanuma ka'ee moggaafne jechuudha. Faarsee bulaa jechuun numa faarsita wadala gartee yoo inni nama jeesee sirri, yoo inni nama hidhee sirri, yoo hiikee sirri. Melala guyyaa taayyuma fudhadhu. Gaafa taayyeen dura hidhamu wadallootiin isii faarsee bulaan tun maal jechuu ture? Santu seera baga hiite jechuu bar. Gaafa taayyeen gadhiifamu baga baate abbichuu kana. Yoo hidhees santu seera jedhan. Yoo hiikees wadalli baqaa nyaatuu dhuguu waa takka wanni inni yaadu jiru. Dhuufuu yaasuu qofa. Oggii ba'aar naffeet. Sanuma tuniif farshoo dhuide gartee nadhoo bunnaa beetii tana waliin qabattee asumaa dhuufuu yaasaa bulti malee waa takka keessa hin jirtu jechuudha. Wadalloota jechuudha. Duubni faarsee bulaadha wadalloota jechuudha jechuudha. Kanaaf guuttiingii egzaampilii si kenneetiin jira jechuudha. Gaafa inni nama hidhu santu seera jedhan. Gaafa inni hiikoo akkana gaabbichuu jedhan. Amma pirezidaantuma Soomalee Hassan Sheekh fudhadhu gaafa duraa maraataa qaallichaa aktiivistii jedhaniin bara Hassan Sheekh kana aktiivistii jedhaniin sigale arrabsanii gartee kana aangoo hin qabne biyya bulchuu hin dandeenye akkamitti gartee Itoophiyaa jala dubbata wuuy miitirkishoo jechuun turre. Gaafa inni dhufee abiyyi wajji koo akka nagaa Hassan Sheekh goota keenya wadala jechuudha. They don't have nothing mind. Mataan qaban sigale mataan qaban yaaduu hin danda'an ifi yaada maddisiisuu hin danda'an wadalloota jechuudha. Sigale faarsee bulaa jechuun hiikaan isaa wadala jechuudha. Wadala fe'amuu malee nyaachuu malee dhuguu malee ukhayni isaa guutamnaaniif waa takka bu'aa hin qabne jechuudha. So wadalloota irraa wanni isin eeydan takka illee hin jirtu jechuudha. Yoo irra fe'achuu beeytan irra fe'adhaa isinis. Caljaa irra fe'adhaa. Sigale wadala numa fe'atan malee wadala irra gartee jireenya laayifii yaada wanni jaamu wanni barbaadan hin jirtu jechuudha. So namichi kun gaafa nuti warri yaada qabu isa jala yaanu sigale ni jijjiirama jechuu turre. Jijjiirama. Gaafiin Oromoo ni deebiti. Jenneeti gartee itti caccabne akka beera ulmaa nama keessaa baane mana teenye. Warrummaan irra isa gartee abbichuu jee harkatu mukanaatu manatti uleen nutumuu ture. Makiinaati yoo hunda ulaa dura caccabsu mana nyaataa keessa hundatti nyaata nu dhorkuu turanii jechuudha. Meedhaapha maal nu waliin jechuu turre gaafa mari'annu keessaan maal jechuu ture mootummaa heera qabduutu. Yoo mootummaan heeraan dhaabbatte gaafii sabaa deebifti. Filmaata kana gaafachi dabarre gaafii Oromoo takka takkaan lakkooyinee deebifnaan hun jechuu ture jechuu sheeyxaanni kun afaan isaatiin sigale.
saniifi kasi jala dhumuu ture. Gaafa dubbii caffee keessatti taayee iyyisiisan dubbiin baduu garreeti bakka jennee ichirra dhaabbate dubbiin nama waa galuuf dubbiin PPT fi teenya eega filmaata mo'an booda wadalloota uggiinni tarrifatu haay jijjiiramaan deemu hayyuuf irraa dhiibeeti wadala tarrifate haay kun jijjiiramaan deemu dura dhaabbachuu qabna jenneeti itti haanee dura dhaabbannee jechuudha. So san share godhaa walii daddabarsa. So ummanni keenya kana gartee ciniinnatee dura dhaabbachuu qaba. Tana haasawaa keessattiin itti dhufa. Amma ta'u obboleessa keenya Faisal Abdurrahman irratti hin deebi'u. Faarsee bulaa jee faarsee. Faarsee bulaa kan moggaase ana. Bakkaan an jirutti barbaada ana gaafadha. Faarsee bulaa ka isiniin jee ana ka gartee jecha addunyaarra hin jirre fidee isinin maxxanse. Akka isin gubattan, akka isin farshoon isin baddu. Akka shalleen gartee isin boraafattanii irra ciiftan hundi isin baddu ka godhe ana maqaa faarsee bulaa isin moggaase. Miskiina maal gootanii rakkiftan? Maal gootanii rakkiftan? Faarsee bulaa yoo je afaaniin je. Hay. Mirgan qabu namni, mirga dubbachuun qabu. Tiraampi asii arrabsaan jirani. Dimokiraasiidhaan nuti addunyaarraa tokkoffaa jechaan jirtani. Jijjiiramni dhufee dirreen siyaasaa bal'atte. Hay. Namni jecha faarsee bulaa obsuu dadhabe. Namni jecha faarsee bulaati jecha fuudhee nama hidhu. Akkamiini warra kursii isinirraa fudhachuu deemu paartiilee mormitoota ta kursii nuu qoodaa jettu ta aangoo nuu qoodaa jettu akkamiini walii galuu teessan yaa Oromooti yemee dammaqite qollee ta'a. Dirreen siyaasaa bal'oodha. Dirreen siyaasaa bal'attee mootummaa gartee dimokiraasiiti mootummaa mariitti amanuu mootummaa yaada qabu mootummaa gartee namni tokkollee nu malee yaadan qabu paartii mormituu nu malee yaadan qabdu jaami sheeyxaanni mataa zaanzanaa kun haya yoo yaada qabaatte namni gartee khomii sodaatu yaada maal qaba mee akkamiini Jawaar Mohammad dhufeen wajji mari'achuu dide Mararaa Guddinaa dhufeen wajji mari'achuu dideen akkamitti isinirraa baati meenaayim marroo dirribaa dhufeen wajji mari'achuu dide wobootu marii dide hay namni jecha kana bar woboon faana aangoo qooddanneeti biyya wajjiin bulchine isiniin jechuu jirti bar kun namni faarsee buluma jee afaaniin muuziqaa jechuma 2 3 4 irra kan caalle sigale gitaara dha'ee faarsu sirbuu tureemi namni jecha kanaa obsuu dadhabe kursii namaa qooduu kamitti obsa mee kursii namaa qoodu kursii addaan qooddachuu aangoo qooddachuu akkamitti obsa asirra dhaabbadhaati gartee waan qaallichi kun tahe waan sirni kun tahe madaaluun nama dhibduu jechuudha tatanaan faallaa immoo tatanaan faallaadha warra abbaa gadaa rashan warri nama jeese heeratti hin dhiyaatu warra abbaa gadaa rashan immoo goota jeena leenca jaaniiti fuudhanii aangoo guddina kennaniif warra nama ukkaamsu teelee mootummaan to'attuuni dawwalanii maallaqa hangana baankii kanatti baankii mootummaan to'attuun sigale baankii daldala Itoophiyaa tan mootummaan to'attuun tan mootummaan itti gaafatamummaa qabduun maallaqa miskiinarraa guuranii intalaati mana barnootatti ergatte ukkaamsanii nama magaalatti haajaa deemu takka haakima dhaquu deemu ukkaamsaniiti miliyoona hangana yoo nuu kennitan malee gad hin dhiifnu haya miliyoona hangana kunoo wali qabne harkanne isatti isinina baankii akkana akkaawuntii akkanarra nuu naqa maali waliin jechuun jiran beeki telefoona mootummaan to'attu mootummaa wanni finjuu sheeyxaanni kun to'atu waliin jechuun jiranii beeki sigale bakka inni irraa akkan dhaabbatee kana juu yoo arkuu barbaadanne arkanii beeki sigale warri gartee kana daldala kana oof warri nama jeesu
warri mana namarra gubu warri nama gudeedu tokko heeratti hin dhiyaatu jechuudha. Kana ma'anaan ayatoota kanaa maal garsiifti? Waan kana gartee sheeyxaantichi kun duuba jiraachuu, yakka gurguddaa kana gartee sheeyxaantichi kun duuba jiraachuu. Sigalee duuba jiraachuu harkisiifti jechuudha. Namni keenya dammaqaa dhugaan isinii himan. Qaallichi yakka gurguddaa nama isinii lakkaa'e nama jeesuu, nama buqqisuu, abbaa gadaa rashanuu, manguddoo salphisuu. Sigalee marii gartee sabaa sablammii idduutti gartee summii tufuu. Warri dheengadda Finfinnee tattaa'ee Oromoo arrabsuu ture. Mee mootummaa Oromoo ifiin jettu wanti tuni. Arra aangoon kennamtee fi Adaanechi wajji biyya bulchaan jedhani. Sigalee ka isaan rakkisu gartee kanaa miti. Nama miskiina gartee ifiifuu waggaa 16 hidhame. Ka bakka buluun qabne Faisal Abdurrahman jechuun. Sigalee nama xiqqeenyarraa waraana bilisummaa Oromoo dabalame. Ka jijjiirama arra inni ittiin baacu kana. Jijjiirama arra marmeelonni farshoo kun gartee farshoo ittiin quufanii gartee Finfinnee keessaa akka gartee qotee bulaan oomisha galfatutti dhala Amaaraa kana gartee hoteela galfatu kana qotee haalli mijjatee fi maallaqa hunda harka dalagatee dhala albeergoo kana gartee akka qotee bulaan oomishu jiru kana jijjiirama inni akkatti taphatu jiru kana ka gartee dungoo ta'ee baqee. Sigalee gaafa nuti hin dammaqin nu dammeessee. Ati Oromoodha jee gartee waboo wajjin xiyyitii dha'e. Sigalee gaafa namni gartee faarsee bulu abadan faarseen bulu. Gaafiin Oromoota deebite hin jirtu. Oromoon gartee bilisoomte hin jirtu. Because waan gaafate beeka warra maqabsaawota jee warra gandaalizimiif jala jaaree ijoollee gandummaa malee gandummaa biyyi deeggartu tana jalaa sheer gootu kana mee laala an qabsaawaan ture ammaarreen ture mee ati yoo qabsaawaa turte jaan gaafii tana dhiyeessaa mee ati yoo qabsaawaa turte gaafiin Oromoo maalii fi maal turte jaa gaafadhaame gaafii Oromoo tana hoggii inni si hime booda san keessaa mee gaafiin Oromoo tamtu deebi afaan Oromoo afaan federaalaa ta'e. Finfinneen magaalaa guddittii Oromiyaa ta'e daangaa Oromiyaa kabajame Oromootu aangome. Sigalee Oromoon aangomuun beeki namni afaan Oromoo dubbatu aangomuu miti beekadhu. Sirni Oromoo fakkaatu aangomuudha. Sigalee wanni namni keenya beekuu qabu namni afaan Oromoo dubbatu intaltee afaan Oromoo dubbatu takka gurbaan afaan Oromoo dubbatu aangoo qabachuu miti sirni Oromoo fakkaatu. Kan Oromoon hundi keessatti ifa arku. Oromoon kiristaanaa waaqeffataa muslimaa keessatti ifa arku. Sigalee akkanuma durriyyee barandarraa guurtee bara ganda abaluutu wanna qabate jedhanii narra duulanii jaajan. Shawaa aangomse jedhanii narra duulanii bar. Maarree aangomse deemaa walgahirra taa'eeti bashaashaa dhaqaa mana warra keenyaa laalaa faltiin dhaabbataa jaabar qaallichi faltiin. Sigalee nuti wahii gartee bashaashaa yoo warqii godhe bar Oromiyaa warqii ta'e nuti irra kaanne. Sigalee shawaa yoo warqii ta'e bar lammiitiyya foonkiyyaa warqii ta'e bar Arsiin Harargee Wallaggi Walloo yoo warqii ta'e bar qaama kiyyaa warqii ta'e. Sigalee shawaan akkam keessa jirti gabbaatee galu jirti durriyyee gartee shawaa keessa dhalatte walitti qabee. Durriyyee gartee Harargee keessa dhalatte durriyyee Arsii keessa dhalatte Wallagga keessa dhalatte durriyyee gararraan guddan marmeelota farshoo walitti qabeeti. Sigalee isiniin aangoo qabsiise tanaaf na qomatanii maarree aboo aangoo teessan isinirraa fudhachuu deemanii warra aangoo barbaaduutu nurra duulaa jira. Eegaa aangoo barbaadan aangoo sabaan fayyadan barbaadan aangoo sabaan tajaajilan barbaadan. Sigalee so namicha akkatti Oromoo diigu jiru kanaatu yaada gartee yaada xiqqaa kana yaada faarsee bulaa jiru kana fudhachuu dadhabee Faisal fuudhee hidhaa galchee jechuudha. Warra gartee baankii Itoophiyaatiin akkumaan siyaasee kana si zarafu
namni nama jeesu goota jaama yoo addatana dhufee mataa adda si facaase goota jaama sigale goota jaama amma dubbii tana fakkaattu poolisticha tokkootu birrii 200 gubboo fudhate janiiti Finfinnee keessa mootummaan keenya qotannoodhaani gartee hattuuf araaraman qabu jaa kan miliyeenaan sossoosu hagartee ummatarraa maallaqa qawwee isinii binna jedhanii walii qaban hunda fuudhee manaan jaarrate hoteelaan Ameerika bitate kun ozoon aangoomee taa'uuti namicha qarshii 200 fudhate faarsee bulaan kun bar lubbuu fi wadalloota jaani waa takka yaada wanni tanaafin jaani faarsee bulaan kun jala taa'eeti poolisticha 200 jechuun bar siinii bunaa takka siin bittu kana fudhate zigal mootummaan keenya hattuuf araaraman qabu jaa so waan akkanaati jechu waan sirna akkanaati jechu sirna kana gartee ati gana jijjiirama fidaa wallahi abiyyi aangorra jiru dhiisi abiyyi aangor lubbuun jiruuhu biyya san keessa jijjiiramni dhufuun ta'a an dhugaansi gana da jijjiiramni dhufa gana Oromoo wal marihatti gana maarreen marihatti warri gartee Amaaraa fi Tigree fi Shaabiyaan mariyatanii nu gaddeemu jiranii hay barbo Amaaraa fi Tigreen bar wanni mariyataniif hogganoota isaanii wal dhagayaa bar warra aangoo qabuutu bar qooda walii kaayee taa'ee wajjaasaa bar kun ammoo Oromoon akka wajjaasoitu dhiisi jaarsaa jaartiin akka wajjaasoitutti dhiisa qaallichi sheeyxaanni kun sigale qaallichi sheeyxaanni kun Oromoon sabni Oromoo hayyuun Oromoo beekaan Oromoo akka wajjaasau dhiisi sigale jaarsaa jaartiin akka wajjaasoitutti ni dhiisa ittiin dhiisu jechuudha warri olii wal ta'ee dhufe bara hayyoota isaanii karaa banee fi wal ta'u jira bara warra aangoo qabu warra naannoo bulchu pirezidaantota naannoo hoggantoota godinaa fi aanaa hoggantoota sadarkaan jiraniitu wal dhaga'ee bar tokko ta'u jira sigale beeyta Tigree fi Amaaraa fi Shaabiyaa ummata guutuu walii yaa'ee wal ta'u jira si fakkaatte aangawoota isaaniitu bar akka wal ta'aniif walii dhiibu jira keenyoo adda nu dhiibu jira ma walii nu dhiibu jira sheeyxaantichi osoo namni nama araara dubbatu fuudheedha nama gartee faarsee bulaa usteetuma summii hunda liqimsinii mee dhaabbadhu iflaalijuu hunda fuudheedha nama haamariyan nuujuu hunda fuudheetti haanne ajjeesa battee urgee isaa barni mariyannaa mariyatanii biyya bulchan malee maraatanii biyyan bulchanii waan jeefi bar harki hudu duubatti hidhamee cafaqamee torchi tahamee ajjeefamee bar sigale mee haamariyan nu hajuu hunda fuudhee ajjeesaa jechuudha so akkamiini mariyata namni mee akkamiin mariyata yoo warri aangoo qabu karaa siin ban yoo walgahii takka godhachuu hin dandeenye gale mee akkamiin mariyata